akka tasaa bilbilli keessan hatamuu yookiin baduu danda'a bakka keessan dhabuu dandeessu. Yoo wanta kanaa kun isin mudate akkamitti bilbila keessan deebistanii argachuu dandeessu? Kabajamoo hordoftoota viidiyoo keenyaa, hanga xumura viidiyoo kanaatti obsaan yoo turtan barnoota kana sirriitti barattu. Taarikuu baga nagaadhaan dhufte. Tolika shimeetillee baga nagaadhaan dhufte. Egaarra appilikeeshinii ajjabatoo qabannee dhufnee jirra. Egaa akka carraa bilbilii nama tokkoo yoo jalaa bade yookiin iddoo godhe yoo dhabe haaluma salphaan akkatti argatutti barumsa gaariidha. Kanaaf amma dhumaatti nuuka bu'a. Hanga xumuraatti nu wajjin taa'a isiniin jechaa kabajamtoota hordoftoota viidiyoo keenyaa. Waan kana kan nuuf hojjete dhaabbata Googiliiti jechuudha. Dhaabbata Googiliitu bilbilli keenya, diivaayisiin keenya kan gatii guddaa itti baasnee dadhabbii hedduu booda hawwinee bitanne gaafa nu jalaa bade akka salphumatti deebisnee argannuuf kan nu hojjete dhaabbata Googiliiti. Egaa haala itti fayyadama siistamii kanaa isin barsiifna. Jalqaba irratti appilikeeshinii waan kana nuuf hojjetu viidiyoo kana wajjin kaawwamee jira. Dhaqaatii tuqaa buufadha. Karuma barnoota keenyatti isin dabarsaa. Jalqaba irratti appilikeeshinii kana fayyadamuudhaaf bilbilli keenya gaafa nu jalaa bade deebifachuudhaaf iimeelii qabaachuu qabdu. Iimeelii kana gonkumaa paaswoordii isaatii fi iimeelichas dagachuu hin qabdan jechuudha. Sababni isaa bilbilli kun yoo isin jalaa bade jechuudha kan har'a akka waan bilbila badee yookiin hatameetitti fayyadamna akka fakkeenyatitti jechuudha. Bilbilli inni biraa immoo nu harka jira jechuudha. Kun bilbila nu jalaa bade kan nu soquudha jechuudha. Bilbilli kun isa kana taarikuutu harkaa qaba. Kanammoo akka waan hatamee yookiin akka waan badeetitti fakkeenya fudhattu jechuudha. Iimeelii tokko qabaachuu qabdu jechuudha. Iimeeliin kun asirra jalqabumaa jiraachuu qaba jechuudha. Osoo bilbilli isin jalaa hin badiin dura waan kana bilbila kanarratti qindeeffachuu sirreeffachuu qabdu, seetingiisaa sirreeffachuu qabdu jechuudha. Wanti godhamu kun maalidha? Taarikuun nu barsiisa jechuudha. Taarikuu jalqaba irratti akkanatti fakkaatutti appilikeeshinicha bilbila keenya irratti buufannaa jechuudha. Bilbila kanarratti bu'uu qaba? Bilbila hatame yookiin badii kanarratti appilikeeshinichi kun jiraachuu qaba moo bilbilicha isa nu barbaadu sanirra jiraachuu qaba? Egaa akka appilikeeshinii kana bilbila san barbaadudhaa fi isa ittiin barbaannu qofarra yoo jiraate gaadha. Isa ittiin barbaannurra yoo jiraate kanarrammoo yoo hin jiraatiin just iimeeliin qofti yoo jiraate gahaadha jechuudha. Asirratti seetingiin sirreeffamu ni jira. Wanti sirreeffamu tokko hin jiru iimeeliin ittiin barbaannu sun jechuudha. Achirra jiraachuu qaba yookiin iimeelii bilbila sanarraa qabaachuu qabna dura loogii itti goone jechuudha. Sababni isaa appilikeeshiniin kun appilikeeshinii Googiliiti jechuudha. Kabajamtoota akkuma jalqaba irratti isinitti himi iimeelii yeroo banannu yookiin Gmailii yeroo banannu Gmailii kana kan banannu dhaabbata Googilii wajjin walitti liinkii ta'uuf jechuudha. Akkuma iimeelii banattanii bilbilli keessan access ta'a jechuudha appilikeeshinoota siistamoota Googilii wajjin jechuudha. Kanaafuu bilbila sanarratti appilikeeshinii bilbila kana nu barbaadu erga buusnee booda salphumatti iimeelii asirratti jalqaba fayyadamaa turre saniin qabuu ni dandeenya jechuudha. Bilbila nu jalaa bade kana jechuudha. Gaafiis gaafadha. Mee akkamitti wal qunnamsiisu hordoftoota keenyatti agarsiisi. Jalqaba isteeppiin inni jalqaba appilikeeshinicha akkuma buufatanii maal fakkaata nutti? Tolee kabajamtoota hordoftoota keenyaa egaa jalqaba irratti appilikeeshina fayyadamuun dura jechuudha. Buufnee bilbila keenya irraa qabaachuu qabna. Isa kana buusuus liinkii isiniin keenya buufachuu dandeessu jechuudha. Erga appilikeeshinii san buufattanii kinoo ishee kana fakkaatti iskiriinii irratti akkuma isin agarsiisu jechuudha. Appilikeeshina ni banna jechuudha. Erga bannee booda iimeelii nu gaafata. Kana jechuun iimeelii bilbila isin jalaa badaa qabdan sana fuutanii bilbila hiriyaa keessanii liqeeffattanii yookiin bilbila naannoo keessan jiru kan biraa yoo lammatas qabaatan jechuudha. Iimeelii keessan kana fuutanii bilbila sanarratti loogin itti gootan jechuudha. Fakkeenyaaf amma iimeelii koo asirraa mee tokko filadhee loogin ittan godha. Egaa bilbilli kun bilbilli kiyya baadiyyaa amma achi jira isaan barbaadaa jira jechuudha. Egaa amma asitti iimeelii koo kana loogin ittan godha. Egaa asirratti paaswordii koo ittan gacha jechuudha. Sana booda divaayisii kee access godhuu jedhee na gaafata jechuudha asirratti eeyyaniin jedhaani. Amma automaatikaalii bilbila kan koo kana yookiin abbaa loogitti godhe kana hima jechuudha. Ittaansee fakkeenyaaf bilbilli badee sun kam yoo jedhe kunoo gubbaa kanarraa filattu jechuudha bilbila lammaffaadha. Maaliif kuni abbaa bilbila ani iimeelii loogitti godhe sanaa jechuudha. Egaa bilbila biyya badee san kunoo asirraa hin argaa. Amma jalqabarratti maal godha googiliini? Bilbilli kun eessa akka jiru naa barbaada jira. Kinoo argate bilbilli kun bakka inni jiru jechuudha. Kinoo lookeeshinii argate bilbilli kuni bakka ta'e ooyii jira jechuudha. Lookeeshinii kanarra jira. Lookeeshinii isaa argata jalqaba irratti. Ittaansee immoo fakkeenya appilikeeshinii kiyya kuni naannoo silkiin bilbilli kun naannoo sanitti yoo badde jechuudha yookiin hattuu immideetii nama jalaa fudhate sagaleen dhageechisa bilbilli kana.
sagalee dhageechisuudhaaf. Jalqaba irratti garuu akkan amma barnoota keetirraa hubadhetti bilbilli kun bakka inni jiru maappii irratti ni mul'ata. Ni mul'ata. Maappii irratti ni mul'ata. Bakka bilbilli kun jiru namni bilbila kana harkaa qabu fudhatee garam akka deemaa jiru akkasumas immoo eessa akka jiru lookeeshiniinsaa maappii bilbila kana irratti ni mul'ata. Akkuma asirratti argitan inni magariisni kun bilbila kana jechuudha. Bilbila kanatu achirratti mul'achaa jira. Next modeeliin bilbilaa kana asitti argitan A50 kan jedhu kun kan kanaati jechuudha. So kanatti aansee fakkeenyaaf amma hattuun na jalaa fudhate kun hattuun bilbila kee fudhate kun dhiifama yookiin immoo bilbilli kee bakki itti bade kun asuma naannoo kana jira yoo ta'e yookiin bilbila kee dhabuu ammuma beekte yoo ta'e isteeppiin inni jalqabaa maalidha? Maal gochuu dandeessa? Egaa jalqaba irratti appilikeeshinii fayyadamuudhaan sagaleen dhageessisan jechuudha. Sagaleen nan barbaada. Egaa kan asirratti filannoo kuni akka iyyuu goota jechuudha. Akkuma argaa jirtan asirratti filannoo sadii jira. Filannoo jalqaba irratti pilee saawundiin jedhaani. Egaa asirratti kanoo bilbilli kun achi amma sagaleen dhageessisaa jira jechuudha. Egaa kunoo iyyaa jira sagaleen maayikiitti yoo bilbilli kun eessa akka jiru haaluma sana kan adda baafadha jechuudha. Okay, ani callisiisuu nan danda'a? Ati callisuu nan dandeessa. Ati qofa dhaabuu danda'aasi. Kunoo sagaleen hir'isuu nan danda'a. Garuu tasuma dhaabuu nan dandeessa. Kunoo asirraa aniitu dhaaba jechuudha. Sagalee hir'isaan jira. Garuu gonkuma callisiisuu nan danda'a. Callisuu nan danda'a. Fakkeenyaaf ana qofa asirraa callisiisuu danda'a. Ati callisiistee jirta jechuudha. Pilee saawundi yoo jedhne. Amma yoo irra deebi'ee pilee gochuu barbaada asuma pilee godha. Sagaleen ni iyyee jechuudha. Okay. Isteeppiin inni lammaffaa gaafiinsi gaafadhuunaaf deebistaa. Fakkeenyaaf bilbilli kiyya na jalaa badee jira. Akkuma na jalaa badeen kan ani barbaade jalqaba irratti icciitii guddaan keessaa qaba ta'a. Bakki ani bilbila sanitti gati sun akka waan kiyya argan hin barbaadu ta'a. Kanaafuu bilbila kiyya akka namni hin tuttuqne amma fakkeenyaaf bilbilli kun harka kiyya jira tuttuquu nan danda'a sagalee garuu dhageen jira kana akkan goone yoo hin barbaade yoo. Egaa kanarratti maal goota isteeppii lammaffaa irratti jechuudha. Bilbila kee sekur goota sekur divaayis jira asirratti filannoo lammaffaa akkuma pointeri argitan irratti. Isa jechuun maal jechuudha. Asir kana jechuun bilbila san namni harkaa qabu suni akka inni hin fayyadamne gochuu nan danda'a jechuudha. Dabalata immoo lakkoofsa bilbilaa koo irratti barreessee akka inni deebisee bilbilaa akka inni gochuu nan danda'a. Fakkeenyaaf asirratti kinoo asirratti gaafa godhe filannoo lama naafidha. Jalqaba irratti iddoo meeshajii barreessaa jiru fakkeenyaaf. Bilbila koo naaf deebisi jedhee namicha sanaaf barreessuu nan danda'a jechuudha asirratti. Dhiifama. Naaf deebisi jedhee kanatti nan barreessa. Asirratti immoo lakkoofsa bilbilaa kootanii barreessa jechuudha. Asirratti bilbila kootan barreessa. Nama fudhatee san bira dhaqee. Amma asirratti isa biratti argitu. Asirratti fakkeenya amma seekur godheera. Achi seekur yeroo jechuun. Asirratti immoo bilbicha amma warra seekur godheera kino miisajicha kaa'ee jira jechuudha. Amma seekur ta'ee jira. Waan tokko illee fayyadamuu hin danda'u. Wanti gochuu danda'u jiru. Yeroo kana qofa naa bilbilta jechuudha. Warreen naa bilbilamaa jira. Si bilbilaa jira jechuudha. Bilbilamaa jira. Bilbilaa jira. Argisiisuu dandeessa. Argisiisuu dandeessa. Bilbilamaa jira jechuudha. Egaa kuni mala lammaffaadha jechuudha. Itti aansee bilbilli kana wanni isa faatamee isa jedhameera. Narratti cufamee ture waan ta'eef situ beeka jechuudha. Malee namni biraa banuu hin danda'u. Itti aansee bilbilli kun akka nuun deebine yoo mirkaneeffanne argachuu akka hin dandeenye bakki bilbila kanatti ganne bakka rakkisaa yoo ta'e yookiin hatamuusaa kana booda bakka bilbila kiyyaan hin argannu jedhee yoo murteesse bilbila kana foormaat gochuu yoo barbaade. Faayiliiwwan asirra jiran achi taa'ee bilbila sanaan foormaat gochuu yoon barbaade gochuu nan danda'a. Iyyee hin dandeessa. Egaa achirratti faayilii seensitiivii yookiin piraayiveet ta'e jechuudha. Namni biraa argachuu hin dandeenye jettee yaaddu yoo ta'e automaatikaalii bilbila hiriyaa keetii fayyadamte jechuudha. Akkuma asitti filannoo sadaffaarratti argan kana erees divaayis goota jechuudha. Egaa kanuma asirratti ammoo osoo kana tuqee ooradii faayiliin achirra jiru guutuma isaatti irraa bada jechuudha. Kana jechuun namni sun waan tokko piraayiveesii argachuu hin danda'u. Qafoosaa qofa yookiin bilbila duwwaasaa qofa argata jechuudha. Amma jalqaba irratti wanti gochuu dandeenye bilbilli kun yoo nu jalaa bade akka tasaa manuma keenya keessallee yoo dhokatee jiraate sagalee isaa dhageessuudhaan bilbilicha argachuu ni dandeenya. Lammaffaa irratti maappii irratti yoo hatamee namni fudhate deeme maappii irratti GPS-dhaan laaluu ni dandeenya bakka inni jiru dhaqnee fudhachuu dandeenya yeroo bira geenye saawundi pilaayi gochuu dandeenya.
itti aansineemmo namichi akka tasaa nama biratti gannee yookiin konkolaataa keessatti hoteela keessatti buusnee kan deemnu yoo ta'e immoo bilbilicha sekiyuur gochuudhaan bilbila keenya nuuf deebisa kabaja wajjin dhiifama wajjin jennee bilbila keenyas akka nu deebisuu danda'an gochuu dandeenye jirra. Bilbilli kun hatamee yookiin immoo badee namni nu jalaa kaasus dhabamee lookeeshiniirisaadhaanis bira ga'uu dadhabnee abdii yoo kutanne immoo guutumaan guutuutti faayilii achirraa qabnu foormaat gochuu dandeenye jirra jechuudha. Bilbilli keenya osoo nu jala hin badiin dura garuu armaan dura nu maal barsiisaa turre lakkoofsi bilbilaa suuraawwan adda addaa viidiyoowwan adda addaa yoo gaafa bilbilli isin jalaa badee akka wajjin isin jalaa hin badne bakka isin kaawwattan isin barsiisaa turre jechuudha. Guutumaan guutuutti bilbila keessan dhabdaniif jecha wanti dhabdanii jiru appilikeeshinii kana yoo qabaattan immoo siistemii kana yoo fayyadamtan immoo bilbila keessan illee hin dhabdan jechuudha. Barnoota baay'ee cimaa ta'e isin barsiisne namoonni poozitiivlii nu hordofaa jirtan galatooma. Namoonni karaa hin taanetti nu hubattan immoo piliis ofii dogongortanii jirtu nu bira rakkinni jiru nu kan isin barsiisnu barnoota qofa appilikeeshinii qofa galatoomaas ni jenna. Wanta fayyadu yoo jiraate dabaliif. Tole kaa egaa appilikeeshinii guddaadha googilii tojjete dhaabbata guddaa tojjete namootaaf yaadeeti maaliif bilbila kaa yeroo baay'ee qarshii guddaadhaan bittaa bilbila kee akka hin banne olfachuu yoo badee salphaatti argachuudhaafi egaa kanaafuu appilikeeshinii namni hundumtuuyyuu yoo itti fayyadame baay'ee gaariidha yoo bilbila isaarraa qabate baay'ee gaariidha jechuudha. Egaa maal godhaa namni bilbila kana appilikeeshinii buufachuu barbaade liinkii gara feesbuukiitti namoota laatan gubbaarra keenya jira akkasumas immoo gara yuutuubii illee diskiripshinaan argattu liinkii kana tuqaato buufadhaa yeroo hundumaa appilikeeshinii hojjetu qofa isin barsiise namoonni. Yaada garaagaraa yaada nageettifaa qabaattanii nuun isin miidhuuf miti wanta isin fayyadu qofaadha. Viidiyoo illee kan hojjennuuf mirkanaaf mirkaneessuuf malee barreeffama qofaan kaa'uu hin dandeenye. Kanaan namoonni baay'een nuun mirkaneessa waan jettaniifi yeroo baay'ee viidiyoo hojjenneetti viidiyoon isin mirkaneessa waan ta'eefi egaa barnoota gaarii ture. Egaa barnoota keenya irraa asumarratti goolabna. Gartuu morfaadha isiniin jenna yoo isinitti dheerate immoo dhiifama isin gaafannaa viidiyoo biroo kan bareedaa ta'e isiniif qabannee dhufnaa hangasiif bakka jirtanitti jireenya isinitti haa tolu galatooma. Turtii gaarii.